akkamitti isin harkaa baa namni ammatana maal taatan akkubatti kataa utaa'ee nu akka bahe akkubatti kataa utaa'ee kamnee tumaa jennu nu akka bahe waynee filii akkamitti isin harkaa baa namni amma kana akkubatti kataa nu akka bahe ka palabee ka utu pala arkiin wal ka utaalee bahe waynee akkamitti isin harkaa baa namni amma kanaa ga'u malam be kaya dikkat mun wal ka bahe Astaghfirullah. Ho isnumattu amanmattu ajani bar. Ho isnumattu amanmattu. Mo yaraman video muktar farra jedhu. Ho akkam jirtu nagaa keessani ammo nagaa singafa dhuga maalifi video ke like na godhanitti nagaa singafa. Nagaa rabbi nagaa singafa. Mi akkam isin nagaa keessani jirtu ka. Okay. Obbo Firoon, obbo Sooressichi, abbaan qabeenyaa, abbaan jaalalaa, ambaasaaddariin Ameerikaa irraa dhufan kabajamoon, abbaan doolaaraa dhufanii har'a Muktaariin dabaddaban. Eessaa fide jaritti warra wanti warri Muktaariin qabdus warra kuloota warra wanti guurtu waay warra bilookeetti buustu akka. Ira bar Muktaar. Ira. Dhugaa rabbi irri dhuguma yoo ira ta'ee ofiisaa bakka iraa dhaqa. Okay? Irri gaafa akka Saidoo agarte Saidoon amma miiliyoona meeqa ta'anii isa eeggatani qophaa Saidoo qofaa ta'ee dhaqe. Si gale Muktaarillee har'a ergina waamtee maa qophaa kennan eegnee jedhe. Jechuun hin waammattu qophaammoon eeggattani. Kun amma qabaa eebar. Iddoo kuffisatti maal jettani? Kajeechaa qabaa. Chiibsaa miina. Ergi chiibsitanii immoo kajeechaa naa qabaa. Yoo achii ka'e akkas ajjeesu waan beekuuf. Muktaar gaba harka qullaaquu balleessite. Dhugaa rabbi. Gobas Muktaar. Caccabsee harkaa bahe. Dhugaa rabbi. Jechuun haa rukutan iyyuu malee haa kuffisan iyyuu malee dhiira. Qabaama keessa taa'ee caaltuu sabbaa keetti beektaadha manaa korraa maal qabda falmatee bar. Dhugaa rabbi haadha manaa isarratti falmatee jira. Sodaatee yookaan dabooma hin gadhiifne gobas. Dhiirri immoo reebama rakkoo tokko hin qabu. Amma warri caaltuu fi warri Muktaariif jettanii maraattanii amma Muktaarii keessan sinii go'a maali jee afuufanii jiran abbaan qabeenyaa diyaasporaan. Akkas jedhanii jechuun obbo Firoon fa'a abbaan qabeenyaa. Diasporaan warri biyya alaa galan. Irri tokko ka ira jennu ira akkamitti beektani ira tokko ira jechuun ira jechuun maal jechuun ira jechuun gaafa lolaatti ira waammatu ira akkasaati waan ta'eef qophaatti tokko ta'e eeggachuu qaba. Muktaar osoo dabeessa wayii tokko ta'e dhugaa rabbi sitiin osoo dabeessa wayii tokko jechuun namoonni nama Muktaaritti gammada illee nama baay'ee. Muktaar kanuma miti kanatti fakkartu kanuma miti kanatti caaltu dararaa turte baga rabbi si deebise waa baay'ee ka barreessu irra hin jira. Garuu dhiirummaa qabaachuun nama lamaan nama xufu miti jechuudha. Dhiirummaa jechuun nama tokkoon. Gaarummaa Muktaar akkuma argitan nama sadan sheefiyyuu gadi hin jenne jechuudha. Dhugaa dubbachuu gurbaan kun amma maaf karaa humna ofii beektan hinumaayyuu karaa humna ofii osoo hin taane nama bitatee duuriyoota bitatee maaliif ofii beektani hin danda'u ofiisa. Lammaffaa immoo karaa seerillee sadaangesse. Seerillee sadaangesse waan ta'eef bakka hundaaf amma salphadhee jira akka namni na salphifneef humnaan illee itti deemaa jedheetu humnaan dhufee jechuudha. Baay'ee keessaniif hin galle waan Firoon keessan bakka wanti wayii tokko isinitti jabaamu wayii tokko isinitti fakkaatu dhugaa rabbii jabummaa miti kun. Nama lama sadii ta'e akkatti oqqeekeetti nama kuffisanii nama sukkuumuun dhugaa rabbii kun kan dubartiin hin gooti bara. Dhugaa rabbi waan har'a gomma gurbaan kun har'a godhe dubartiin hin gooti lolachuun kan akka Saidoo faati. Si galee kan akka Saidoo faa injiraa miire bakka akkas lolachuu isa kashaa malee kun ammoo koshonshora fidettee oftee Muktaar ikkoo iiticha itti fiigaa bara dhugaa rabbi haadha manaa korra maal qabda jedhe bara. Inumaayyuu nam kuni jazban dhugaa rabbi sammuu isaa xiqqii jiru bara namichi akkamittiin namni tokko bakka haati manaa kee jirtu natti himi nageessi. Inumaayyuu nageessi jedha bara keessuma baay'eeyyuu nageessi. Bakka haati manaa kan kee jirtu nageessi. Indee maal jechuudha koi namichi sammuu isaa yoo likkii miti dhugaa rabbi lammaffaa immoo maal salphatee ka'e beektani in salphate bara salphinni isaa maalii wayettanii seerri karaa isa dhowwanne
ati wanjalanyaadha eeserichi ati wanjalanyaadha niitittiin sunillee wanjalanyaadha dinaan amma hundaafu salphanni irra jedheetu karaa humnaa dhufee jechuudha. Dhugaa rabbi osoo Muktaar ta'e Muktaar badii guddaa qabaara. Tokkoffaa of qopheessee naqne yeroo inni isa waammatu maaf qopheessee naqne Muktaar jechuun beekamaa namni tokko namni aaris irraa qabu tokko bakka achichiitti kootu yoo siin jedhe qobaasa miti kan namni sun dhaabbatee si eegu beeki namaan dhaabbatee si eega namaan dhaabbatee si eega nama qopheeffatee si eega malee qophaa isaa miti jechuudha. Kanaafuu Muktaar nama fudhatee dhaquu qaba ture. Garuu Muktaar akkuma qullaa ofii ofuma ofii dhaqe isuma ofii isaa dhaqe keessattiyyuu waan hagalatti duubatti deebi'e miti jechuudha. Dhugaa rabbi jaba Muktaar dhugaa rabbi jaba bakka harkaa ba'uunsaas gootummaa. Innaa akkasii asuma gidduutti waan isaanii asirratti xumuruu barbaada. Waan isaanii irraa baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Ijoollee Saa'udii keessatti lubbuu walii baasaa jirtu agartanii jirtanii. Ijoollee kaleessa gurbaan osoo iyyuu qaama saalaa isaa irraa muranii akka hin taane godhanii morma isaa irraa kutan san agartanii jirtanii. Ijoollee biyya namaa keessatti dararamaa ho'a kanaan osoo arabni hoolaa eegi kana godhi sana eegi kana eegi jettuu ijoollee guyyaa dararamaa oolte halkan duuriyyoonni qabdee akkanatti taphattu baay'een keenya nuuf tapha ta'uu danda'a kolfa ta'uu danda'a. Maaliif akka keessanitti fudhaa ilaalaati akka amantaa keessanitti ijoollee biyya Saa'udii keessatti wal fixaa jirtu kana akka amantaa keessanitti yoo namni tokkollee rabbiif jecha amantaan isaa salaan isaa yoo kiristaanillee saganni isaa wanti hundaasaa yoo rabbi biratti fudhatama qabaate hin beekan nama amma kana keessaa akka amantaa keessanitti ijoollee biyya kana keessaa wal nyaachaa jirtu ijoollee miskiina dararaa jirtu akka rabbiin balaan ta'an itti buusu akka amantaa keessanitti kadhaa. An kana bicha aammachuu barbaada. Maaliif waliisaas jedhamee waggaa baay'ee kadhatamee dadhabameera. Warri immoo biyya kana keessa ijoollee obboleessa keessan haa ta'u abbaa manaa keessan haa ta'u fira keessan haa ta'u warri haa jijjiiramu obboleessi koo abbaan manaa koo jettanii biyya Saa'udii kana fiddan fudhaa gara biyyaa gashadha. Maaliif ijoolleen gosummaa wal fixaa jirti waan ta'eef biyya kana keessatti biyya Saa'udii kana keessa baasaa gashadha warri as keessa jirtan siniin jechuu barbaada. Maaliif carraa kanatti fayyadame aammachuu barbaade. Dhugaa dubbachuuf namni viidiyoo sana kaleessa argee baay'ee takka rifata baay'ee takka onneen nama aabata ilma namaa ta'uu kee of jibbita addunyaa kanarratti keessaafu Oromoo taatee uumamuu kee of jibbita waan baay'ee of nama jibbisiisaa jechuudha. Namni viidiyoo sana kaleessa arge sammuun isaa nagaa ta'a jedhee yaadoon yoo hin agarre ta'e ijoolleen baay'een teelegiraamirra gadhiiftee jirti. Yoo of jibbuu barbaadan yoo sammuu keessan gadhiisuu barbaadan haqaa teelegiraamirra ilaala. Ani ergi gaabbe ergi ilaalee gaabbe dhugaa rabbi ergi ilaalee ergi viidiyoo sana gadi tuqee haqee ilaalee gaabbee ise. Namoonni gara jabeenya qabdan namoonni ilaaluu barbaadan teelegiraamirra guruuppii ijaarameera achirratti walii ergu achirraa haqaa ilaala. Achi immoo eessaan tuqe beektani karaa gurbaa axxaalee immoo axxaalee jedhan sanatu gadhiisee jira. Koomentii jala kaa'ee jira liinkii sana gaafa gadtuqu viidiyoo ijoollee sanaati achi keessa nama geessaa jechuudha. Nama garaa jabaatu ilaala viidiyoo sana. Rabbi isin haa qabu ijoolleen miskiina kana gootan kun jechuudha. Biyya kana keessatti baay'ee of nama affarsiisa. Dhugaa rabbi ani Oromoodha jettee dubbachuuf baay'ee si qaanessa. Ani Oromoodha jettee afaan Oromoo dubbachuuf baay'ee si qaanessaa jechuudha. Dhugaa rabbi isinitti namni ijoollee Saa'udii keessatti kaleessa viidiyoo sana arge umrii isaa guutu rabbi maaliif addunyaa kanarra na fidde jedheetu rabbii ofii komata namni viidiyoo sana arge. Dhugaa rabbi isin jedha ani ija kiyyaa ilaaluu dadhabe. Haati abbaan gaafa viidiyoo sana argan firri isaa obbolaansaa maal akka isaan ta'an rabbiin haa beeku. Gurbaa akka horii osoo inni gadoodu mormarraa kutanii baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuufi maatii isaanii rabbi obsa haa kennuufi kana obsuun baay'ee ulfaata. Garuu namoonni akkuma isiniin jedhe biyya kana keessa nama beektan dhiira beektan yoo jiraate biyya kana keessa gashaa. Maaliif diqaalaa dhufee biyya kanatti nam'eera waan ta'eef ijoolleen hojjettee of jijjiiruun hin danda'amu gonkumaa miskiinni jiraachuu hin danda'u biyya kana keessa. Biyya kana keessa kan jiraatu
warra duuriyyoota jechuudha. Kanaafuu biyya kanaa kan tole duuriyyeefi malee nama hojjetatu miti waan ta'eef yoo as keessa fira waan tokko qabaattan gara biyya gashadhaan amsa kooti. Ani waan irra dubbachuun barbaanne garuu ani kan haasawu Muktaar fa'a irra akkuma beektan kolfee haasawuudha. Har'a garuu onnee kootu na didee kolfee haasawullee taphachuullee viidiyoo sana fuuldura koofa waan ta'eef waan jedhee waa'ee viidiyoo Muktaar fa'allee haasawuun afaan koo naxaxameennan gara isaaniitti as gore. Maaliif akka amantaa keessanitti kadha akkuma rabbiin harka ijoollee sanaa nuu qabu akkuma rabbiin injiraa miire ijoollee Saawudii kana keessa duuriyyoonni akkas wal gochaa jirtu kana rabbiin hin qaba hin beekani akka amantaa keessanitti kadha. Maaliif seerri biyya kanaallee ijoollee kana qabu kan danda'u isaa waraqaa qabaatanii duuriyyeen hambaa waraqaa hin qabdu waan ta'eef baay'ee ulfaata. Dhugaa rabbii I don't know dhugaa rabbii baay'ee na ulfaatina dhaha kootti baay'ee na ulfaata jira akkasii fixee jira waan jeerra haasa'u wallaalee dhugaa rabbii tokkoffaa Oromoo ani Oromoo fi jechuu keetti baay'ee si gaabbisiisa dhugaa rabbii gaafa viidiyoo sana agartu gaafa Oromoo akkas gootu jechuun baay'ee takka bakka injiraa miire afaan Oromoo dubbachuuf iyyuu hin qaanfatta osoo afaan warra soddaa beeka afaan warra soddaa haasa'an dhugaa rabbii maaliif irra caalaa kan wal salphisullee kan waan fedhe wal godhullee onu waan ta'eef baay'ee takka ulfaata. Kanuma isinitti dhambachuu barbaada dhugaa dubbachuuf viidiyoo sana kaleessa argee ani irraaf ni agarraallee onneen koollee calaa jedhu yaa onnee koo deebii irraan fadhanna onneen na irraanfachuu diddee agamma viidiyoo sana yaadadha dhugaa rabbii ayidannu hin beekani maaliif viidiyoo ni argee ilmi namaa kamuu argee horaa jedhee hin beekani ayidannu dhugaa rabbii haasoonis dubbiin sana jalaa badee jira maaliif ani du'a ijoollee dhiiraa badaa xiqqoodatti ulfaata maaliif obboleessi baay'ee hin qabnu obboleessa kan qabnu tokkichuma kanaafuu ani ijoollee dhiiraa duutu baay'ee baqa keessi koo hin danda'u ijoollee dhiiraa caalaayyuu akkaataatti ilmi namaa hoolaa daddaftee mormarraa kuttee ajjeefta kunneen garuu akkatti ishee wal darartu baay'ee takka ulfaata dhugaa rabbii na akkas hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkuma isiniin jedhee namoonni as keessaa fira qabdan obboleessa abbaa manaa ilma abbeeraa fira abbaa fi haadha biyya Saawudii kana keessa gashaa gara Dubaay cirgadha yookaan biyya keessatti hojii waa tokko banaa fi malee biyyi kun biyya duuriyyee qofaa taateetti jechuudha walumaa galatti biyya kana kan dhuunfate duuriyyee biyyatti bakka galtu abdee mana namaa galaa turtee har'a garuu immoo biyya kana uftee biyya kana keessa dhuunfatte warra akkasiitu jiraachuu jira malee namoonni haadha keenya abbaa keenya jijjiira jedhanii biyya ufan biyya kana keessatti jiraachuuf mirga hin qaban jechuudha maaliif duuriyyoota biyya kana keessa aalee jira waan ta'eef baay'ee takka ulfaata dhugaa rabbii ani dhugaa dubbachuuf haa ittiin gaafa kana agarte maal akka isheen taatu rabbaa beeku haati ijoollee sanaa gaafa viidiyoo kana argan gaafa viidiyoo ani kaleessa arge sana miidiyaa irratti argan maal akka isaan ta'an rabbiin haa beeku baay'ee ulfaata dhugaa rabbii jechuun baay'een keessan argitanii jirtu keessa deddeebi'ee haasa'uun nan barbaachisu akkuma mataa bichaa ta'a.